أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jaalawwan iimaanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaalee Ramadaanaa khaylaa hanga irraa sooman kan kana hunda Rabbiin isinirraa haa qeebalu. Kurnan boodaa Ramadaana keessa jirru kana keessaas Rabbiin gartee hojii gaarii dalagee warra bu'aa irraa buufatu Rabbiin isin haa godhu. Yeroon gaa amma keessa jirru tun yeroodha namuu batkala qabatee yoommaan gartee halkan Leeylatul Qadrii arkadhaa jedhee hawwiidhaan eeggachaa jiru jechuudha. Saniifuu gaa halkan Leeylatul Qadrii gaa yoo Rabbiin nama qunname du'aa'iin godhatan ta akkami waan jedhu gaafiin tun qalbii nama hundaa keessa jirti. Sammuu nama hundaa keessa jirti. Maaliin kadhachuu qabaa, gamana moo gamana waan jedhu hedduu lubbuun nama rakkatti. Saniifuu mee lubbuu tiyyaa fi teessaniifis waan bareedduu takkaan dhaamuu barbaada. Du'aa'iin halkan san godhannu irra caalaa namaatiitu nama jaalatuuf dhaame. Irra caalaa namaatiitu nama jaalatuuf hime. Irra caalaan namaatiis Rasuula Rabbiiti sallallahu alayhi wasallam. Namni inni jaalatu kaymeefis Aayishaadha radiyallahu anhaa, haadha teenya, haadha mu'mintootaa jechuudha. Guyyaa takka Aayishaan gaafatte radiyallahu anhaa, yaa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam, yoon halkan Leeylatul Qadrii tahuu beeke du'aa'ii tamiin godhadhaa jettee gaafii dhiyeessite. Akkuma dhibde kanatti isiis dhibde jechuudha. Maaliif gaa guyyaan khayrii waan ta'eef jecha ta qabattu wallaalta, tanaan kadhadha, tanaan kadhadha jechuudhaaf hedduu si dura wal nama duraa wal dhoyti. Kana gaa mee maaliin kadhachuu qabaa jennaan, kana Rasulli jeen sallallahu alayhi wasallam, akkana je'i kadhadhu: Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Du'aa tana jeen jechuudha. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ammallee irraan deebi'a. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Du'aa tana heddummeessuu qabna halkan Leeylatul Qadriidha. Isinitti hin dheereysu. Rabbiin isin haa milkeessu. Halkan Leeylatul Qadrii Rabbiin isin haa qunnamsiisu. Rabbiin milkii duniyaa akhiraa isin haa badhaasu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.